मुस्कान दादा बड़ी गल्ला है tokkum takkaa barbaachisa sirkaalli bira nu galche sababu sirkaal kennina nu dhaqqabe sirkaal kennina waliin nu dhaqqabe akka addunyaaleen guutuu dhagahu jirootiin waliin nu adhaarri nu lafee nu dhanbaase humni mootummaan qabe yookaan warra makkalaakkee jedhanitti makkeen ka nagaan ciisu ka nagahu fiitiin gabaa ofi kee ciisu ka waan tokko nama hin gaafatin ka waan tokko namaan hin jedhin ka dhagaa tokko namatti hin darbatin nu fidarraa guyyaa argaa nu baqachiise kee Itoophiyaa irra keenyaa nu taasisan wanni nu banneen wanni nu obbaaneen sirkaal Itoophiyaa guutuun ban mala wanni nu Itoophiyaa yookaan gosummittiin oromtitiin nu adhe.